Jawar, Washington Wakilo, Los Angeles Wakilo, Seattle Wakilo, Eritrea Wakilo, Salamta and Dakar Bilachu, Udazika Bazal. Adunya kanarati namoni biyafi sabasanif osofalman kanne lubbun darballakos santik amitim harrastanan worri lubbun jirani seddudam falmitota mirgad alanama jechudan makan namotayo kafamu kannena kanil sammandellam Dr. Martin Luther King, Mahatma Gandhi, Malcolm X, Harriet Tubman, Sojourner Truth, Du Bois ifi kannen brokasuni danda'amam bilisumman duga dalanamaf mala jechudan worota qabsan turan akka oromottisim yofudanne falmitoni mirga dalanama bayedam sanke sa Jawar Mohammed kafakenya tikasuni danda'amam onne dalit yada samunit dadaba ilkan kodini nadairat duhuba Jawar Mohammed Chamsa Kudalama Barakurasagal Sadit Temija Gudinarsi Anatumugajam Tilatem Jawar Manabarum Sasalati Sadarkato Kofa Barata Kantureotum Manabarum Sasadakalama Famo Hagabarakumalama Saji Magaladama Tibarata Tureram Jawar Hire Barum Sabialar Gachun United World College of South East Asia Jedamubia Singaburiti Barata Katurebe Kamadam Gafabia Singaburiti Barata Turetisim Enuma Oromo Adunya Barsisu Tifufem Chiboda Barakumalama Sagaliti University Stanford Jedamuram Political Science in Ebifamem Barakumalama Kudasaditisi Columbia University Kan New York Jururam Master's Degree Ebifamem Jawar Barakumalama Jati Gafa Barata University Stanford Duretim Waldadar Gagota Oromo Biale Sayokan International Oromo Youth Association Jechunundesim Waldadar Gagota Oromo Gutuma Dunya Rajaran Kindesum Gorsufi Kalati Enumazanit Akekun Serna Chunkursam Motuma Ethiopia Durantura Ratim, Biyota Alat Hirak Endesun Mormi Geges Satureram. Kismatu Bara Bulchinsa Wayane Kesati Akumato Nibiyeti Marti, Mataul Kabatani, Hachucha Jalabanif Jawar Koda Olana Guma Chejram. Umato Nibiyeti Hundi Serna Hachucha Jalabani Serna Bulchinsa Democracy Duga Karganif, Namakutanon Hojata Turefim, Amas Itijuram. Akafakenya Tibara Kumalama of Kurafur, Gafa Master Planning Fimfine Ratti, Mormin Egalekasim, Jawar. Work error most sududan kendesun shora good dabatureram. Kesau barota kumalamaf kurashan, kumalamaf kurajafi, kumalamaf kuratorba gafak erron oromo. Loltota agaziti lafarra umaturanitim, Jawar jalabu un rakoleta aturan adunya visat laturem. Rako oromo ragaturem, oromo brangon, ken dominana akasam nikenya sochota sejram. Sochifi wal egeti sam nikenya egesisen, serna chonkursa motumma wayane of rak arisun, jijiram nitugak argamuf arsa hedutu kafalamem. Halkani figuya jalabu un Jawar Mohammed Mormile turan gama Facebook isatin umata brangofi. In Dominic Erro Oromov Kalati Katureram, Kanamalesik on Dalutamotumat Alatan Oromota Anisi, Humnesun Aka Isa Mataul Kabatan Tasisu Kesati, Gahin Jawar Bahaturem, Kodalench Aje Chunidandamam, Kesumatu Obola Mama Garsaja Jebesufim, Media Lemara Ratti Jawar at Esaturunus Niadatamam, Erofantum Magarsise, EPR Davis, Safe Exit, Kanumi, Biatina, Walorans Hamara Kanambise. E jannu lamma magar sa fudateda kanaf galata gudda nama maluni Jawar alkanif guya jalabuun rakkole satilu ittifufem qero oromiyasi achisu fi humne sudan dammaksem sabonu mafi bilisumman daymacala kami oftus ittimaturem Jawar Mohammed bitote satokko barakuma lamaf kudafuritti omn buuretsun addaduren dabbaticho ganaturunus niyadatamam ilmi ummata satif dalate Jawar Mohammed E jannon isa yero hunda uga falmachudam Jawar sabbonu maoromo ratti kutannofi e janno jaba kasibila namakabudam Gabayar oromo sabbonu ma ofin bonu Sabba ofitin bonu male alagajala shurukuluku infuratuak Namni an oromon hoggana yade ummato oromo amanu kaba
Jawar Mohammed gafa biyyatti galee jijjiiramni dhugaa argameera jechuun laaptooppii isaa pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa wayii tasanii obbo Lammaa Magarsaaf dabarse kenne. Kun jaala keessan kakabsooti. Kompiitaraan bara Oromoo first bitee OMN ittiin jaarree odeeffannoo keessa hunda ittiin dabarsaa tureedha. Har'a wal'aansoo san injifannoodhaan xumurree biyyattis waan galleef taankii kiyya faana akka mallattoo nagayaa obbolummaa fi oromummaatitti pirezidaantii keenyatti dabarsee kennuun barbaada. Nama ummata isaatiif galata olee galateeffachuu malee silaa hidhuun hin malle turem. Hidhuun ammoo furmaata akkan tanes dubbatamaa jiram. Mootummaa kana maaliin godhe siree jalatti qabu yoo taate malee qe'ee keessa deemee uummata irraa tasgabbeessoo taate malee waan hin beeku dhoysee isaaniif kijibu yoo taate malee. Jawaar Mohammed ummata isaatiif ciichee hojjechuu malee badii takkas akka hin qabne namoonni hundi ragaa bahaafii jiru. Caalmatti ragaan kanaa obbo Lammaa Magarsaa gaafa Jawaar biyya gale galma barkumee keessatti afaan isaaniitiin goota keenya jechuun faarsanii turan. Jawaar. Jawaar. Daayireektara OMN qofatoo hin ta'in. Ilma Oromoo qabsaa'aa Oromoo Jawaar Mohammediif hundaa ol hunda caalaa jaalala obbolummaa isaaf qabu isin fuulduratti ibsuufiin barbaada. Kan Jawaar dhama'aa jiru saba Oromoo fi kana baruun dirqama, kana baruun hayyummaadha, kana baruun kana beekuun qaroomina. Adoolessa 3/2020 waajjira Oromiyaa Miidiyaa Neetworkii kan Finfinnee jiru loltoonni mootummaa cabsanii meeshaa hunda guuranii deemuun yaadatama. OMN'n qabsaa saba Oromooti, miidiyaa qofa miti. Kanaaf qabsoo saba Oromoo keessatti hirmaate gumaacha guddaa taasisaa ture waan ta'eef kanarraan geenyu kana keessatti gumaacha inni taasiseef carraa kanaan galateeffachuun barbaada. Kan kaleessaa goota ta'ee faarfamee har'a hidhamuun irraan turreem dirreen siyaasaa kan namuu karaa bilisa ta'een yaada isaa ibsatu malee kan inni tokko humna qabaaf isa kaan dhiibu ta'uun qabu. Gameessa koo yaabbaa daamaa. Ilma gaafa xiqqii kan onne uummata Oromoo sabboonummaan booji'ee mana hidhaatti darbatamuun taate dhiyeenya kanaatiin artist Haacaaluu Hundeessaa waxabajjii 29/2020 akka lakkoofsa biyyattiitti halkan keessa sa'aatii 3 walakkaatti magaalaa Finfinnee iddoo kondoominiyeemii Galaan jedhamutti kan hin ajjeefame. Waxabajjii 30/2020 reeffi gooticha Haacaaluu Hundeessaa
Eddo dalota sambot akka geffame awwaalamuuf imaalli Finfinnee irraa eegalem. Battala namoonni kumaatama hedduutti laakkaman reeffa gooticha geggeessu eegalanitti poolisoota federaalaa fi hirmaatota jidduutti wal dhibdeen uumame. Jawaar isa kuma nam tokkootti reeffa obboleessa isaa geggeessuuf kan mana isaatii ba'em. Akka odeeffannoon nu gahetti battala reeffa hacaaluu uummanni Oromoo dabalee gara ambootti imalaa turanitti poolisii Oromiyaa fi humnoota mootummaa federaalaa jidduutti garaagarummaan akka tures ibsameera. Poolisoonni Oromiyaa Jawaar Mohammed dabarsineen kenninu jechuun humnoota federaalaatiin wal dura dhaabbannaan sa'aatiilee muraasaaf akka itti fufeessi odeeffannoon nu ga'ee ture. Kan ta'e ta'uu humnoonni mootummaa federaalaa humna dabalataa dabalachuun Jawaar Mohammedii fi wardiyyoota isaa dabalatee obbo Baqqalaa Garbaa fi namoota 35 qabanii gara manadhaa geessan. Ilmi uummata Oromoof dhalate kun hidhamuun himmallee kanneen jedhanii dubbatanis baay'eedha. Kana malees ilmaan abbaa gadaa jedhamuun faarfamaa turan silaa gadi taa'anii waliin haasa'u, wal gorfachuu fi kallattii qajeelaarra wal kaa'utu qajeela malee wal hidhuu fi hiisisuun Oromoo hundaaf qaanyiidha jedhanii warroonni yaaddanis lakkoofsaan xiqqaa miti. Biyyoota alaa fi biyya keessaallee Jawaar Mohammedii fi obbo Baqqalaa Garbaaf kanneen biroo hidhamuun qaban hatattamaan hiikkamuu qaban jechuun mormiinis itti fufeeram. Dirreen siyaasaa kan namu karaa bilisa ta'een yaada isaa ibsatu malee kan inni tokko humna qabaaf isa kaan dhiibu ta'uun qabu. Heera mootummaa naannoo kanaatiif kan biyya kana kabajuu fi kabachiisuudhaaf. It's not one way street. Kabajuu fi kabachiisuudhaaf. Kabajee kabachiisuudhaaf. Seeraaf heera biyya kanaa nama kabaje qofatu olaantummaa seeraa kabachiisuu danda'a. Heeraaf seera biyya kanaa osoon kabajin miilaan irra deema ajjeesaa toorchar nama godhaa mana namarratti gubaa haadha abbaa nama ajjeesaa daa'imman ajjeesaa gidirsaa qaama biraatiin olaantummaa seeraa kabaje jechuun akkamitti danda'ama? Sabaa, ale jahati desse, ne dina jabse, fiyati.